Ayee duraan dursee mee maqaan keenyu siin jenna. Maqaan kiyya Yaasiin naan jedhan. Gaaffii si gaafachuu fi gaaffii keenya deebisuuf qophiidha. Qophiidha. Ayee gaaffii keenya mee hello jechuun afaan Oromooti hiikii isaa maali? Hello jechuun akkam jechuun. Akkami hello akkam jechuun. Jechuun akkami jechuun Ingilizeenyatti hiika biroo qaba amma. Hello jechuun hello magaa. Hello maa. Hello jechuun. Afaan Oromooti hiikii isaa maali? Afaan Oromootti kan qabu. Hin qabu. Yes. Si gaaffii birootii si gaafadha. Nama baddee maaliif ta'aniisa? Waa inni irraa ture irraa dhabame. Waa inni irraa ture baddee jaanii. Namni ni badaa jechuudha. Namni hin baddu. Nyaatumaaf badda malee namni. Gaaffii sadaffaa maal jettiin? Bishaan mee karaarii isaa haa kami? Biluu. Karaarii isaa moo? Karaara ni qabaa jechuudha. Bishaan karaara ni qabaa jechuudha. Ni qaba cuquliisa akkuma isaa miidhanaati. Ayee mee duraan dursee maqaan keenyu siin jenna. Maqaan kiyya Anis Jamaal Umar. Mee bishaan karaara akkam qabame? Bishaan ma? Kararri isaa. Karaara ni qaba moo qabu amma? Ni qaba ni qaba. Karaara haa akkam qaba? Kararri isaa moo? Bakka kararri isaa Oromanyaan moo Amaaranyaan moo? Karara. Hin beeku bakka. Hin beeku. Bakka kararri isaa arungaadheedha isaa. Gaaffii lammadaa mee hello jechuun afaan Oromootti hiikii isaa maali? Hello jechuun ma? Hello jechuun eenyu jechuudha? Jechuun san hiika isaatiin je hello jechuun afaan Oromootti hello. Akkasuma gaa eenyu jechuudha. Gaaffii sadaffaa waan mataa dha'u malee hin deemne maali wanni isaan? Waan mataa dha'u malee hin deemne ilma namaati. Namni mataa dha'u malee hin deemu. Waan mataa dha'u jette? Mataa dha'u malee hin deemtu wanni isaan. Waan mataa dha'u. Ta duutu mata dha'u. Mataa dha'u malee hin sossootu bakka. Mataa dha'u malee hin sossootu. Mokoree. Mataa akkam ni dha'uni? Mataa keessa dha'u malee hin deemtu bakka. Akkam? Mataa keessa akkana mataa keessa gubbarraa gad dha'u malee hin deemtu. Mataa keessa gad dha'u malee hin deemtu. Hin beeku jawweedha. Ayee mee duraan dursee maqaan keenyu siin jenna. Maqaan kiyya Hamzaa Jamaal. Mee nama kana maaliif baddee jaanisa? Namoo gizee jeduraa badee gaa gizee dhokata. Gizee jeduraa badee ni badaa jechuudha namni. Ni badee. Ganda fa'aa dhokata. Namni ni badaa jechuudha. Ni bada. Nama moo nyaataatu badame? Takkuma lachuu ni badan. Mee bishaan mee dhandhama akkam qabame? Bishaan moo dhandhama hin qabu gaa. Hin qabu. Mee hayee maqaa keenyu siin jenna. Maqaa kiyya Rammeedha. Rammeedha. Mee waan mataa dha'u malee hin deemne maali wanni isaa? Wanni mataa dha'u malee hin deemne hin jirtu. Hundi ni deemtiif deemti. Ni jirti itti yaadine. Hin jirtu. Ni jirti yaadine. Inni osoo mataan dha'u nama tolchee. No, nama tolchee garuu mataa dha'u malee hin deemtu. Mataa dha'u malee hin deemtu. Nama tolchee. Waan namni tolchee mataan dha'u haa hin beekne san. Gaaffii lammadaa nama maaliif baddee jaaniin? Nama maaliif baddee jaaniin waan dhabameef baddee jaaniin gaa. Waan nama san biraan hin jirreef. Ni badaa jechuudha. Gizee haa si bira hin jirre namni si bira hin jirre si biraa badee jira.
Ni badaa namni. Namni si bira jiraanne ni dhabamtee baddeen an jetta. Sanuma jechuun waan bira. Namni nyaataa duuba qabatu. Namni nyaataa nyaanninis jechuun nyaanninis hin badu. Asuma taa'uutu malee hin badu. Gaafiin sadaffaa mee bishaan dhandhama ni qaba moo hin qabu? Bishaan dhandhama hin qabu. Assalaamu alaikum baba. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mee duraan dursee maqaan keenyu siin jaan. Maqaan kiyya Uzarriyoo. Uzarriyoo. Waan mataa dhawaan malee hin deemne maali wanni isaan? Mataa dhawaan malee hoolaa dibicha kiyya faadha hawo. Sanii miti waan biraa waan mataa dhawaan malee hin deemne. Akkam beeyladaa mana keessa galu malee. Garuu ijoolleen tiyyaallee sammuu ni qabdi. Deemaa yoo ittiin nima deemu. Awwa ilma namaa waan agarra. Kan ilmi namaa mataa keessa dhaanii waan deemanii. Hoolaa faadha kaasa takka kan man dhageenye boo. Mataa keessa kadhaani. Miti hoolaa miti waan biraa. Waan biraa. Waan agarre kaman. Bishaan mee kararaa akkam qaba bishaan? Bishaan moo Allah. Aboo bishaan kalara akkam qaba. Kalarri isaa akkam isa walumaa akkana akkasii. Aboo kalarri isaan jiru addunyaarra. Bishaan moo ni jira malee akkamitti ilaali itti yaadi. Waan agarre boo kalarri isaa bishaan inni qabu boo. Sadaffaa mee hello jechuun afaan Oromootti maal jechuudha? Hello kun afaan keenyaa miti afaan addunyaatiin afaan faranjii hello isaaniif fiti. Yes. Mee ayee duraan dursee maqaan keenyu siin jaan. Maqaan Faisal naan jaan. Faisal siin jaani. Mee ati mataa kana baatii meeqa firaa jirta? Mataa kiyya kana amatarraa amatatti. Mataan cirattaa jechuudha. Amatarraa amatatti ciradda naa biqilaa sammuu. Mataa ciratan moo rifeensa ciratan? Lameen ni ciratan. Mataas. Mee waan mataa dhawaan malee hin deemne maali? Mataa dhawaan malee waan hin deemne nama gowwaa. Namni mataa dhawaan malee hin deemne. Gowwaa aqillee. Waan biraa.